Haqa Rabbi yoo taate waa sadiin tanaan toobaan guutamti. Rabbiin Ayyee baabaa si kiyya achiin si gahe. galatoomi. Tana akkasin laalladhu siin jedhee si bira dabra. Tole baabaayyee waan tokko waan tokko galatoomi yaada kee hunda Yoo fudhadhee ammoo tasa hin fixa, xumura irratti fixa. Tasa ta'ee yoo tasa ta'ee yoo ijoollummaan illee isin mo'attee taphachuuf taatan, diiskoo dannasuun aadaa Oromootii miti. Diiskoo dannasuun aadaa Oromootii miti. Oromoon aadaa mataa ofii, sirba mataa ofii qaba. Durbi Oromoodhaa dur martiidhaan sirbiti. Mataadhaan sirbiti. Amaarri ceekuudhaan sirbiti akkana taateeti. Miti. Walaayittaan ammoo dugda duubaan sirbiti. Gara duubaa kanaan. Akka faranjii. Amma suuraallee yoo kaatan duubaan kaatan. Wallaahi lasi. Maal gootan, Rabbitu abbaa araadaa isinii kenne, akkasuma obsaa walii jalaallee. Baab. Amma yoo achi deemanii akkana hin taane Yaa sirbillee. baabaan argee laafii seenee yaa Oromootii akka wanta wayyoo. Ijoollee tiyya. Ijoollee tiyya, Rabbii jedhaati. Amma yeroo hedduu viidiyoo akkasii kan kee argee wallahi nan qaabbadhe. Gisee gaaf tokko si aaree si aaree bilbila sila tumee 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 narraa kaasuu Rabbi si baase. Baaba, dhiifama, wallahi waliin godhu waan akkasiisanii. Baabayyee olaali galatoomii, baga natti himte, namni biraallee natti hima. Guuta takka guuta takka anis irraanfadheen akkas ta'a, sheexaan akkas na godha, Rabbi narraa haa qabu. Laal baaba, miidiyaa kanarraa miidiyaa kanarraa miidiyaa kanarraa ammallee eegumsa qabsoo Oromootiif taa'u jiraani. Miidiyaa kanarraa bu'aan tokko kan argachaa hin jiru hin jiru. Waan naan tirfiiniin ani amma social media irraa argadhu tokko hin jiru. Si galee ani atuu ni agartaa. Garuu osmaan ani waan takka hin goone, yerumaan ani gammadee taa'u kanalleedhaan bahuu dadhabee, namoonni naaga jiran hinaafanii yeroo hunda maquma kiyya yaamanii waanuma hin taaneen na kaasaa oolanii. Ati namni guddaan sheekaa kunuu siifi warri meediyaa kun waliin madaalu isaanii deebisan deebisuu hin qabdu naan jette baabaa. Galatoomii, deebiseefis hin beeku. Ani waan ani waan biraa fixanii uffataan ani miicee afurraa illee kooppii godhanii narraa dubbatan. Nyaataan ani nyaadhu irraa dubbatan. Viidiyoon ani dalagu irraa dubbatanii, kun hundi hinaaffiidhaaf waan akkanaa hunda narraa hasaawanii. Garuu akkuma ati jette, wallahi baabaa, gatii tiyyaniin beekaa. An takkaa warra reefu dhuftee kale dhuftee ammoo TikTok irra dhufee amma follow waan isaan afaanii waan baalagee hasaawaniif, waan isaan safuu cabsaniif, waan isaan of tuulaniif follow godhanii isaan follow isaanitti waan guddaa se'an kana guyyaa takka deebisaa deebiseef hin beekan. Meediyaa kanarraa baabaa kiyyaatis ni agartaa. Namni ani sirritti wal dhooyne Mubaarik Musammaati jira. Mubaarik Musammaa akka jabaa wal dhooyne, fadhii dandeettii Rabbiitiin humna teessaniin waliin nu araarsanii turtan, nu jidduu fixxan. Namni ani meediyaa kanarraa dhawe Mubaarikis na dhawuuf kee yeroo san. Ammallee afoonaan illaa obboleessa kiyya kan Islaamaati. Mufaatii hin qabuu fi Mubaarik Ramadaanillee dhufee jira. Namni hin deebisaa deebiseef isa. Garuu inni humna humna guddaa qabatee waan na dhufeef hin deebiseef baabaa kiyya. Nama biraa tokkoofis hin deebisne, deebisa hin deebisuufi baabaa hin sodaatin. Viidiyoon guyyaarraa na dhufti matan Nasraan akkan Nasraan akkas ijaanii namni reefu haasa. Maalittiin fudhaa? Kara deemtuu reefu dhufteen jaan amma uummata kana reefu dhuftee wajjiniin caayaa isaaniitu hin taa'u ammaani. Nama kan blockiin na jala jiran, namni kun follow irraa kaafadheen jira, guna arraba dheeraachuu isaanii argee qabi kaasumee yaamaa deebista. Qabaa jira bar. Ayyee, qabi hammatis. Nama kan follow irraa kaafadheen jira, kaanis block godheen jira, baay'ee galatoomii. Amma dhugaadha. Follow laalanii waan guddattiif laaluuf danda'an abbaa warri follow qabu san, garuu uummata Oromoo biratti follown isaanii duwwaadha, because dantaa dhuunfaa isaaniitti beekamanii ifti nama xiqqeessanii if tuuluu irratti follow namni isaan godha isaan taajjabuu fi guyyaa tokko Oromoo biraa qoodan qabanii. Ani sanii miti, ila ila ila. Kan biraa Yoo si deebisaan tuqan qabuufani. Thank anamma you. yoo si tuqan deebii deebisuu miti wanni siin jechuu barbaade. Waa wayii miidiyaa kanarra galanii waan dhalatu kana bismillah hadha waan kanarraa dubbadha jennee hojii godhannee wama dhufu mararraa dubbachuun nurraan bareedu. Amma isinii galaara. Waan Dhugaa. tokko silaa narraa bartan, yoo waa galan deebiin deebisu ani. Rakkoon deebisuu dhabuun maali jennaan Namnummaan waa dubbate kunuu dogongoree jira jedhee ofiinuu deebuu danda'a. Tokko Sirri. lammaffaa dubbiin sun addaan haa bahu. Lama sadaffaa dimokiraasii Tap tap namaa godhaa guys family. Daangaa itti dhiiban qaban. Yaa dhugaa. Haasaa miidiyaa madaalu wayii ilaalladhee achi boodatti haasaa lafa madaalu jira, miidiyaa madaalu jira, namoota madaalu jira akkasitti dubbatan. Sirri baabaa. Kanaaf yooma dhufe maraa deebii Thank you. deebisuun bareedaa miti waan jedhu tana siidhaamee lufaa Galatoom. galatoomii. Sumayyaa tiyyaa. Galatoomi baabii. Yaa tokko qofa si kadha amma amma boodatti rabbii jedhiiti kaatee dhaabattee dannasi. Suusu Sumayyaa. Abshir, abshir, abshir. Abshiiri ma jette gaafu abshiiri kan kee kana gaafa inni dhufu wallaaleen. Abshiitti laallee jedhe guraagichi tokko abshii qaallaa yoonaan hin deegne. Abshir rakkoo qabu, inshallah. Tamannu baabaa baqa. Mee deebi gara rabbii keetii. Ramadaanni si dhufe Sumayyaa. Wayyaa mullaayit long time wallahi mullaayit. Ramadaanni namni biroo akkana My sister. namni maama keetii si gorsu hin jiru Sumayyaa. Ati kiyya guddaan badee wajji baddee yaa kun rabbi sodaadhu. Sumayyaa rabbi si Dhiisee yaachisa. bar daansii maal taatan baaba dhiisee bar daansii qaata dhiiseen. Ni rabbi si haa laaffisu. Welcome. Jabaadhu. Ee amiin amiin. Jaasa kun hojjaamaan maal warreen kun isin barreessaa jirtu. Mee akiraa teessan laalladhaa. My sister. Hayyee baabaa kiyya thank you so much baabaa galatoomii. Hawwi maal maal yaadatta hawwi maal taate? Isin dhaggeeffataadha baaba. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Geemii miti ijoollee waa dhadhaamuu fi fiseene malee ani ijoollee dubbisumaaf seense geemii. Ijoolleen warrin jechaa jirti maal isaa? Warrin jechaa jirti ijoolleen. Ana bira hin jiru yoo isin bira taate hin beeku. Ni soban uummatni jazbaan kun hayyee. Oduu asiin gosi. Ay baabaa sorry. Wayne. Abboo bitoo wanti rabbi. Rabbumatti itti fide gaafa yoo akkana qabee si bira oole malee xiqqoo si bira socho'uu illee hin jiru. Namni deynii namaatu ofirraa qabu deynii namaa san kafaluu qaba. Namni deynii rabbal aalamiina irra jirtu ammoo rabbiin Yes, family tap tap godhaa 500 godhaa. Namni sooma liqaa ofirraa qabdan sooma waggaa taree ofirraa qabdan ammaa tanarraa akka ofirraa baaftan asumaan dhaamsa kiyya isinii dabarsa. Soomni dhufee nu biraan bahee baatii takkatu hafee namni deynii soomaa sirra jiru ammaa tanarraa keessattuu shamarran deynii soomaa ofirraa kafaladhaa. Ka dhiiraallee, ka dubaraallee, ka duriillee yoo jiraate, ka waggaa 10illee yoo jiraate. Eega rabbi si fayyisee yoo san fayyaa dhabdee yoo san deettee yoo san ammoo karaa deemtee hiittee jiraate. Yoo hagaadhaa deynii rabbii sirra jiraate akka ofirraa kafaltan asumaan dhaamsa kiyya isinii dabarsa. Marri keessanuu. Tole baabaa. Beetti isinaa deebisu jabaadhaa isinin jedha. Anammaan wanni guddisee dhaamu yoo jiraatu hawwii guddisee wanni gaditti qabu dideef hawwiin baay'ee hordofti diinii haga rabbi sii laaffisee waan biraallee guddaa keessallee seentee hin jirtu. Maali warrin jirati balleessaa jirtu doktora? Doktora Marsi. Lakki warningiin argina inni si bira jiraate hin beeku. Si bira. Mee barreessi warningii maalii godhuu jirta? Doktora mee si amanaa kan kee laali mee? Jazakallah khair kanaaf inshallah sagal. Eebba istuudiyoo tokkotu mana kiyya jira yoo dhuftan natti tola. Hadha sagantaa tokko qabna. Ayyee. Kanaaf inshallah. Doktora maalii godhuutti jirta mee Nasraa himilatti? bira jedhaa.